ya hasawa grupi keessatti illee sheer godha sheeyni kara yuutuubaa godaananii miidiyaa shinnigaa shaw jaamu gaddaabaniitichi godaananii ja'atii warra feesbuuk irra nu eegu hunda nu himaadha akkuma beekamu idul mubaarak irra deebuudhaan kaleessa gaa iida godhuu turre iida gartee akka gaarii goota diyaaspooraan guyya tokko tokko boqonnaa qabaa guyya tokko tokkicha kana gaa wal bira dhufee foon nyaanne maal jennee wal odeeffannee abiyyi kana hunda hamanne bakka soo akkasitti dhukkeerraa kaasaa turre Ameerikaa hamanne Iraan faarsinee maal jennee bakka waa hunda yaada wal dabarfachaa turre nama addaan faragaanne hunda wal agarree akkasitti dheebuu wal bahaa turre isin hundinuu baga iida geessanii ammallee rabbi gaanurra haa qeebalu soomanni bahee jettanii waan keessan sanitti hin jecceena wal gangalchuu saniin baana wanni jibbamtuun sanuma soo saniifu akkas godha amma gara sagantaa kiyyaatiin seena akkuma beekamu video gilaaltan amma sagadu maalala akkasitti du'a illeen isinirraa qeebalamti dursa dubbii lola Iraan illee ni qabna itti aansuudhaan dubbii teenya saniis numa qabna haa xiqqaattu teenya saniis keessuma buufna wal dandeessisaatuma oofna isin maal gootan subscribe share like group adda addatti ergitanii youtube kanallee guddiftanii sheekha gammachiisuun dirqama keessaniin jaa akkuma beekamu lolli Iraan torban sadaffaa qabatee jira osooni lola Iraanittiin seenneen dura jara keenya tokkoo fi dhaamsa qaba dhaamsa gaafilleedha sigale jara keenya Israa'eloota keenya tokkoo fi dhaamsa qaba mee Israa'eloota keenya mootummaan keessan isin dhagaa Israa'el rabbiitti isa warri jettan sun rabbiin Israa'el rafu warri jettan sun rabbiin ummata Itoophiyaa ni rafee se'a wallee kun ummata Itoophiyaa irra murteessanii gartee biyya keessaa ni baafna jedhanii itti murteessanii bineensi gara jabeessa waan jedhanii godha suni mee Israa'eloota Itoophiyaa wanni isin kadhannu may please akka biyya san keessa miskiinan baafne kabajaadhaan nu gaafadha Israa'eloota Itoophiyaa may sheer godhaa biraan naagaa Israa'eloota Itoophiyaa keenya san biraani warra yoo ati gartee wahuma miidiyaa irra dubbattee uski jiba maarree Iraan bara akkana goote yoo lubbuu ati jette arrabaan si jala dhaabbatu Israa'eloota Itoophiyaa saniin baan so ummata keessan lammiitee sanii kan ari'uu deeman suni meetti nu dubbadhaaga so hangana eegaan jee booda lola Hurmuz arra profaayila if duuba kaayee dhufe Hurmuzi mallattoo Hurmuzi amma gaa lollichirra deemu jira jechuudha lollichirra deemu jira laal amma durallee dubbannee turre isin warri na hordofu sirri quba qabdanii namicha tokko jiraan isiniin jee gaafa dura namichi sun jabaadha hara Raashiyaa kana boskii baratee yaanii yoo jaartiin teetti bereetti dhufeeti qabee deemeeni akka fedhe godhaa jechuudha namni lubbuutti hin dubbatu kana gurbaan tokko baadiyyaa gurbaa dhufe tokko ulee qabatee deema barandaa jala dhaabbatanii nama wajji waliin galanii barandaa jala dhaabbatanii gurbaan jabaan kunis ummata kana barandaa jala dhaabbata gurbaan baadiyyaa dhufe kun akkana boona akkana jechaa bira kutee jan ni beeku gurbaan baadiyyaa dhufe qallaan kun ulee asirra kaayyatee deema sigale ulee asirra kaayyatee deema qubaa hun qabu jechuudha kana gurbaan jabaan kun yaame bo maali maamataa ol qaqqabaa nu bira kutte jeen obboleessa haraan deemu jiraan irraa uskaa jeetuma baadiyyaa kun qubaa hun qabu خيجيا بروختي جلو تالي أزوم من برندا جلو الجدا بتن يابون الجيسيني ديسي يابون الجيسيني ديسي وجين سينا تاني موري بيجتين يعني بيغ يابون الجيسيني ديسي يعني أزوم كذا تاني تي كلام كوني جدا بتة قديس أجا سيجله وجيت تيجي قديسن إيسا أيم بيغن أولي تنام قربان دوبا خنا ده يجلا بكتر ده يعني نمي تجودا
بيتي قوتون دردبتي خكشم برد كان الله فرجوا أركان دقيقة لما يرون قلنا وهم سنين دوي جانا نمشي سنين دوي اللي رب رحمة أقوله نمشي سنين يرو تكا تكا وان كان ونين سنين خاسف يرو تكا تكا هم نانك أبجتي يو أطالتي سيقله ربين كوني سيسلب إسولا في سيقله سيسلب إسوف سيقاني يسايج أمريكا إيران هاي في الراخد أتي يوراني إيمين قبسيلي نينكن منستير تيجي قبيد دوبتي لقي فدا دي ما انتربوز يوراني إيمين ليني خننا من مش قريلا يوراني إيمي قتي اتخفل قوقا فرتمي أول سيكشن نور تايف قوقا فرتمي أول الدنيا أكا هلانو تشوفت تقوتا هند نخننا جانيتي أكو منو ديفتن قفا نجايا قفا بربان نجاني harka kennatanii kana hundarra utaalteeti Israa'el kun gooloon maal beekaa miti gooloon akkanumatti cuufatee deema malee khatiraan biyyaniin kun maal beekaa miti Israa'el fuuteetti nayite jechuudha Israa'eliifillee salphifteeti Ameerikallee salphiftee jechuudha jarrimma maal lolu jira Iraan maal lolu jirti Iraan lal namni kun hoggi adda wal bare walimmoatu waan beekuu qabdani jiboota biyyatee nyani beeytani jiboonni adda wal bare jan jiboonni wala'ee wal baqachuu didu tokko hin beeytani aboo jiboonni adda wal bare wal caccabsa wal daara wal godhaati adda baasaa janiiti bar namni idduu seenee uleen dha'ee adda baasa amma Iraan osuma hollattuu dura dhaabbattee firraachi darbita hayi jala utaaltee itti darbite hay jala uta edaan jarri kanuma Iraan ganaa maaltu danda'e sigale jaraaw bakka dhoytu barte lolli tokko waan beekuu qabdu lolli hoggi eegale guyya lama sadi keessa yoo daftee goolii ta'e xumuruu baatte lolli ballachaa deema gana harki alaatii keessa seenaa deema gana namni sinjaalanne illee gartee lola kana gartee hoggi diinni namni ati loltuun kunillee if duubaan deebi'ee taakkoo jala kaa'aa jechuudha. Maanaan ayatota kana meeshaatti kenna informeeshina kennaa fi huduma raashiyaatu informeeshina kennu jira maarreetu kennu jira janii maraatutti hin jiran raadaara in history janamma qawmanni Ameerikallee mataa qabachuu jiru in history raadaara waa takkan garre saddeet ka biliyeena tiriliyoonaan ijaarame beeka sani guyya tokkotti daara goote sinjaan raadaara namni tokko hin beeyne security Ameerikaa malee sigale raadaara saddeet insinje tokko miti lamaa miti saddeet amma jarri nasiiba raadaara samirraa saniin akkasi gallaalanii lolu jiran malee lafa tanarraa xaraydee jirti jechuudha maaliif adda wal baran gana adda wal baran wal ari'anillee jettanii yaadina so yeroo takka takka humnaan qaba jettee ugi utaalte heddumminaa fi dandeetii meeshaan qaba maallaqaan qaba maaltu na dura dhaabbata jettee gaafa xarab jettee utaalte laal yoo bakka jettu laallanne miilli konfaansi jalaa kuteeti qara hudduu kanaan lafa dhuftee si gale burcuqqoon hudduu si daakamuuf ammalchiisaa jechuudha amma Tiraampiyee akkasii burcuqqoon hudduu daakamtee jechuudha si gale amma lola kana keessaa akkamittiin bahaa ji'eeti gartee asi keessaa dha'amu jirti Yahudaadhaa lola kana barbaaddi Iraanii lola kana barbaaddi Iraan ammoo kunoo amma waan godha wallaalaniiti lolli kun eega dheerate please khara araaraa khara teebilee haa yaaddu jedhanii Iraan irraa seekshina waggaa 50 ol gaaza isaanirra ture hunda liifti godhan irraa kaasanii jechuudha kun hundi khadhaadha waywaata gartee dippiloomaasiidhaaf karaa haa taa'uudha araboota kana hunda dhaqanii dheengadda walgahii araboota dhageessan ta'a wanta ruuzni keenya yaame ruuzni sunni guyyaame sanirratti maal godhuu qabnaa osoon gartee waliin galini adda yaanii jechuudha maaliif Ameerikaa irratti murteessuu ni sodaatan Israa'el irratti murteessuu ni sodaatan Iraan irrattis
murteessuun sodaatan. Amma dubbiin lafee laaqaa danqarteetti taate si galee ruuza keenyatti si galee subscribe godha wal jajjabeessaa guddisa thank you yaadachiisuudhaaf jaalala so saniifuu ruuzonni suudii wal gaaniituma ruuza nyaataniituma ammallee wal ga'iin waan dhumatti natti hin fakkaattu itti deemu jiranii jechuudha laal namni waan dhufuun beeyni namaa miti Iraan maaltu katti injifachiise Iraan gaafa Iraaq akkasitti ollaa isii cafaqamtu katti aanee cafaqamuu taa'u ana jechuu galeefii jira jechuudha laal dandeetii ummata kana ummanni kun amma seenaa lolachuu jira jechuudha ummata Parshiyaati Nurmuz jaanii mootii alayhi salaam nabi Ibrahim dura dhaabbachuu ture Khasaaniiti sigala Khasaaniiti inni sun amma kuushi beek Nurmuz kun kuushi aw gadaa kana faa gadaa sistemii kana namni fide isaa jedhan ugiiman oromoodha jechuudha boodarra maal taanii oromoodha jarri kun Nurmuz faan deemaniiti kuushii fir'aoonaa kun hundi ilmaan kuushii jechuudha addunyaa girgireessuu ture kun ijoollee teenya sigala ijoollee teenya hayaatullaa nu bar namichuma keenya tokko ganda keenyaa tokko fakkaataa bar ugii haasa'u ugii deemu ugii hoflu hay namichi kun dhiiru dhiiga oromoo qabaa jeetii yaaduu ture waan sigala jarri kun deemaniiti warra Nurmuz kana jechuudha ilmaan kuush boodarra nu galani jabaa dirqiin galfata yoo nu galuu baatanillee dhaatii qabadhaa isin tana oromoodha namichi warri gariin amma irra guddaan amma Israa'el tan afaan galchuu barbaadan Nabi Suleyman faan soddaa keenya Nabi Suleyman intala oromoo fuudhee fidee Goojjam kana qubsiisee biraa deemee jedhaniiti seenaa ugii si barsiisan manguddoon gariin akkasitti si barsiisan Nabi Suleyman soddaa keenya ta'uun nuuf gartee gammachuudhaa rakkoon qabu garuummaa ijoollee kuushota kanaan nutti aana si galee Nurmuzota kanaan nutti aana keenya gurbaan warruma hin beekta warruma gaara mul'ataa fakkaataa bar wanta hayaatulla mungudduma gaara mul'ataa takka loltuun deebine takka fakkaataa jechuudha soo saniifuu jarri kolfitanii jarri seenaa lolataa jechuudha Iraan harka kennuu caalaa niikuleera san itti darbitee yoo daaraa gootirra filatti jechuudha amma harkitan nuti yeroo hunda chaansii baqaa barbaanna Iraan garuu shamarran isii kubbaa miilaa anillee poostii isinii godheetiin jira warroottan kubbaa miilaa taphatan warri kubbaa miilaa taphatan osoon Austraaliyaan osoon isaan waraqaa jireenyaatii miti lammummaa kenniteef hafaadha biitii teessan girgirii keessa jirti namni dhumu jira ni dhumtanii hafaadha jetteeti lammummaa kenniteef isin lammummaa san akkasi cicciranii facaasaniiti waan biitii teenya qooddanna jedhanii na jala gasseen alaalaa feesbuuka hiyyala arra waraanan makamanii jechuudha waraanan makaman sigala ummata hangas takka onnee qabu ummata hangas takka gartee ifitti amanamummaa gartee seenaa ifi abaddan seenaa teenyan gurgurru ummata je'ee gartee warraa barachuu qabnu onnataa sigale aboo bar nama Ameerikaa jechuun bar addunyaadhaaf buleesoo Ameerikaa jechuun qaldeel minde ummata bar pirezidaantii biyya gartee Venezuela isaara fujaartii wajji kaasee New York raftanii qoottaa jee New York halkan itti aanu New York bulchee bar sigale ummata kana qabanii dhaabuu jechuun sigale ummata gartee Raashiyaa fi Chaayinaa gubbaa sekshiina keenyaa gibira as kennaa jiru sigale ummata kana dura dhaabbachuu jechuun adeerotu muujizuma rabbiiti malee muujizuma rabbiitiitu Iraan rabbumaa gargaaru jira malee ani tana dandeetii ilma namaatiin jiru amma Hurmuz san banuu dhoorkite sabbaree urkaan irraa buute namichi waraanaan ergaa jira waraanachitti erginaan waan dachii tana jalatti awwaaltee jira jedhansi galee jarri waan dachii tanatti awwaaltee dachuma tanaa wajjii waraana kana buqqifteetii taayiraan geeffatti iyyeen namni garii yaadu jira
hayyoonni Ameerikaa amma miidiyaa irra bahanii waan kanaan godhini akkattuu salphanne waraanni kara marii haa deebu diplomaasiin haa jalqabamu teebilirra haa dhufamu kara diplomaasiiti yaadi malee sigale amma waraanaan qabee gartee biyya san geesse jettee duraanuu qaanoo hin qaaneessini jechuun jechuun jiran. So for first time NATO'n kuno Iraq keessaa bahu jirtimma nuti lolli kun nu laallatu jette NATO'n baay'ata Ameerikaa baasaa fi meeshaa Ameerikaa buusaa fi banni beeytan isin hundinuu sigale santu nuti lolli kun nu laallatu lolli kun lola Israa'eel malee ka Ameerikallee miti Ameerikallee laallatu ummanni Ameerikallee kana hubachuu qaba nutillee warri Ameerikaa lammiin Ameerikaa wanni baanee lola kana mormu jirruuf kana jechuudha lolli kun gartee lola Yahudaan Great of Israel jettee gartee amma seenaa ni beeytan gaa keessattuu warri hadiisa kana qaraatan ni beeytanii amma Bani Qureeza Bani Haniifaa jedhaniiti Madiinaa tana Yahudaan qubachuu turte sigale amma irra guddaan ilmaan Bani Qureezaa kana jaanka gartee biyya Arabaa tanarra kaanii gartee ati jala deemtu ati muslima jettee jala deemta gartee inni siif imaama garuu informationni khee gartee automatically Israa'eel galaa sigale ati sheekha jettee duuba dhaabbatta inni qoloo tana dachiin tuqeeti garuu ilma Bani Qureezaati ilma Bani Haniifaati amma qatartunii fi wantiin tun akka jirtutti ijoollee Bani Haniifaa san jan sigale warra gaafa san Nabi Muhammad buqqise alayhi salaatu wasalaam so warra kana gartee Great Israa'eel jaarraa janiiti qaban maaliif ji amma Gaza Israa'eel Gaza Iran sorry Gaza Iran Israa'eel dhaytee dhoowwite maal godhu deemti Israa'eel Gaza san Qatar irratti tarkaanfii fudhanne ijoo bakka gartee beeziin irraa xayyaarri kaa'amee xayyaarri Israa'eel ka Ameerikaa irraa kaa'amee deemuu dha'u jirti jechuudha sanuu itti himaa dha'u jirti jechuudha bakka kanaatiin dha'u deema sa'aan kanaatiin dha'u deema yoo gartee siviiliyaan ummanni nagayaa kan jiraatu taate bakka sanii na duraa baasaa jettee lola seera eeggatee lolu jirti jechuudha amma warri hayyoota gartee xiinxaltoonni lola addunyaa kun akkamiin lafa kaan dandeettii akkam haaw maalum dandeetuma akkam akka isaan qaban dinqisiifachaa jira jechuudha namni guutuun nama sitti himaa ibn Israa'eel illee itti himaa itti darbiti jechuudha maaliif heera addunyaa kana eeggachuu jirti jechuudha wanti waan barumsa sirri qabduuf akkam goote Israa'eel akkatti Qatar rukuttu dhabdeeti akkatti Dubai faa rukuttu dhabdeeti dhayxee Gaza san dhooyti oggii Haaji Qaasim as ergitee Iraan wanti rukuttu isiin daftee dirooyinii jala ergitee jechuudha bakka anni isaa Qataritti garuu Arabni gaa teknooloojiin qabu ni beeytanii isaan telefoona jijjiiruu makiinaa bareedduu jijjiiruu jaartii tana heddumiifachuu baaburruuziin kun warri baaburruuziin kun waan akkanaa qofarratti biiziidha isaanii waan samii ilaalan dhiisi waan misaa'ilatti as deemuu ilaalaniin hin qabani ichi Iraan dhayxee samii saatalaayitii samiitii ilaalte laal isin dhayanuu miti dirooyinii Israa'eelii jettee garsiifte amma rifatan maaltu deemu jira walga'iin tun irra guddoon amma wanni ijoo godhanii gartee ruuzinirra wal mari'achuu jiru wanni siin jedhan gartee abbuma nu dha'u jiruun beeynu sigale dhugaa konfissi godha eenyuun nu lolu jiraun beeynu eenyu saahiba keenyaa un beeynu mee malam taanaa jedhaniitimma mala wal gaafachuu jiran Qatar ibsa baaftee jirti dhayxanii ilaaluu dandeessan waan inni isin haasa'u tana Qatar ibsa baaftee jirti kana dha'e Iraan ozoon hin taane Israa'eel jettee ibsa baaftee jirti maaliif kana godhan gaa amma lola lama wal keessa lolu jirti Israa'eel siistamaan deemu jirti hoolaa Ameerikaa kana fuuteeti gartee lolan nayxee kun gartee hanga danda'utti humna Iraan kana damage godhuufi jira isin ammoo kana keessa
sigale maal jasa ya girgir maali jaga maarina raayim girgiri yoo haate hattuuf karaan banamaa sigale girgiri haasaniiti waan dur raawwachuu barbaadan hunda raawwachuu jiran maaliif kana godhu jiran laaffisuu barbaadan bakka takka Egypti ni beeytan waa seenaa Nabi Yusuf ni beeytan Nabi Musa alayhi salaam ni beeytan jarri tana hunda harkaa qaba guutu katabatee harkaa qaba sigale kana hunda ni qaban amma araba kana yoo diinagdee isaaniitiin jala laaffisanii booda madaamummaa ati tajaajiltu tanaatu anuu bar madaamummaan biyya Itoophiyaa fatti godaanuu deema takka biyya Keeniyaa fatti arabuma diddiimaa arra madaami ati madaam jettee yaamtu kanaatu sarraatanyaa ta'ee booda biyya teetitti harkuu teessa jechuudha maaliif gaazini dhabamnaan maalee isiira jechuudha osoon hin jaalanne Israa'elitti harka kennatanii bulchiinsa Israa'el jala galanii Madiinaadhaan akkasin naanneessanii Iraaq kana hunda fudhatanii waan Quraanaa fi hadiisa irra jiru tana guutuu isaan katabatanii harka qaban tana hunda fudhatanii Great Israa'el jedhanii booda hoogganaa tahanii jiraachuudhaaf tana godhu jiranii jechuudha jarri tana godhu jira jechuudha so keenya kun hin galuufi huy jira ruuzni kun gartee wanni oofaa jirtu deemaa jirtu galuufi huy jechu jira garuu irra guddaa galee fi jirana fakkaata keessattuu mucaan Saudi Arabiyaa bulchu Muhammad bin Al-Salman sun very smart guy nama qaroodha silaa zoruuza khan taate duruu ni gartee meeshaa Ameerikaa irraa fuudhe tan hunda khara taayiraan ijaaree fixee nama hedduu siyaasaa hubatuutu Suudii qabate yoo namni dhageeffatu jiraate gurbaan hedduu Muhammad bin Al-Salman sun akkasuma isa maqaan Muhammad sun hedduu siyaasaa addunyaa tanallee hubatee shira Yahudaa kanallee sirritti hubate sigale sirritti hubate so saniifu kaisaan dhawu jiru irraan beekan iraan garuu beeksiftee dhoyti bakka dhoytu hunda itti himtee dhoyti jechuudha nama sodaa qabu miti nama gartee dhawuufillee wanni isaanii rakkoo qabu miti jechuudha so lollimma injifannoon galmaa'u jirtu diroowidii gosa adda addaatti gaa meeshaa gosa adda addatti duraanii gartee Sijjiil jaaniini Nasrullah jaaniini Haji Qaasim jaaniini Haji Sheekh Abbutallee dhabamuu nu banne be gaafa Sheekh Abbuta as ba'e mataan isaa moluudha be haza wassalaam addunyaa guutuu dhumatti gaafas yoo Haji Sheekh Abbuta as baasan mataan isaa molu huggii samirratti ol qaceelanii hurka yoo wahi ni qabna jenne mu cucaata obboleeyso is over gaafa san gaafa Haji Sheekh Abbutu agadhiisuu deeman waan qabnu nyaannaa dafanii nu himani zigale so jarri waan dhabeen qabu jechuudha amma numaatu dirooyini maal jaamu fidan dirooyini maqaan isaa jinni fidan jinni abo abalu maal ta'e jinni kabalee bar abo abalu maal ta'e jinni dhiitee bar siinjaan jinni tanaatiin gartu jinni jechuun waan ijaan hin garre ka ijaan hin arkamne kana fidan janamma beezii Ameerikaa imbaasii Iraaq tana tan dhawan tana namni gartee informeeshina akkamii kennanii meeshaalee beeki jarri kun amata meeqa lollaanii amata meeqa Iraan tana buqqisu qabnaa isaan arratti yaanne beeka amma namni Tiraamp maatu yaade jennee nuti lolu jirra malee Tiraamp durallee gartee jarritti yaadee jira beeka jarritti dabre sun hundinuu yaadee jira waan eegee Iraaq cabsan kana Iraan jalatti meeshaa ajaa'ibaa guuruu jiranii waan ajaa'ibaa tan isaan guuruu jiran san jalaa arkite jenniin tun sigale san jalaa arkite jinnin jinniga hay san jalaa arkiteetu fuuteedha wanta imbaasii jalatti awwaalanii itti darban bo waliin bum neetoon sababa sanitti oree waraan muddamu malee gaalli nalba'u jette Oromoon neetoon fooyyetti achi baqatte lolli keenyaa miti
nuti lakkii uumaa nuti hin darbinaa nuti keessa hin jirru beey magan keeyrii waa keeyraati jettee wanni itti neetoon horiite sigale wanni itti neetoon horiite sanii jechuudha. Sigale jinni santu dhufee jim godhee jechuudha. So waan ajaa'iba sitti ta'u barra an jara maalumaa himeef hin ajaa'ibse akka dhawamuu deeman dhiira wahii itti bu'e moo bar dachii tana jala wallee gaa dachii biyya arabaa tana ijoolleen ichi jiraattu ayiroonnu ni beeytanii dachiin tanuma akkati biyya teenyaa tana mana kana jala dachumaa qaban jennamni hundi. Ameerikaan addunyaa tana qabrii keessatti si arguu dandeessu. Ilaa ammaa meeshaan kun bakka irraa dhabuu jechuun sigale. Ilaa ammaa meeshaan kun eessaa dhawama. Meeshummaan xayyaara gubu. Bara obboleessoo waan biroo fixxeeti F-35 jechuun raadaara gartee yoo rabbi arke malee sigale. Yoo maleekaa rabbii faa rabbi beeksisee arkan malee namni arguu hin dandeenye kana Iraan gartee bar. Gartee hin dhiifne bar dhooyitee lafa buuftee bar. Teknooloojii Ameerikaa malee nam tokko hin qabne waan Ameerikaan ittiin dhaadattu waan Ameerikaan ol kaatee ittiin gatteessu. Amma san hunda caccabaasaa fudhatanii kutanii horiyanii. Ammaas meeshaa isaanii nama goda taa'ee meeshaa tolchuu jira. Achiin baane jaartiin ichi jirtii fi ilmaan isaa achi jiran ishaa isaa salaate jaartii eegale subii qofarraa kaa. Eega subii ka'ee nyaata isaa nyaate inni wanni isaa hundichi keessa dhuftiif. Osoo gubbaa tana azaaba rooban itti gabbuu hin danda'an. Waan si ajaa'ibsiisu. Gubbaa tana yoo azaabatti roobsifte azaabni sun isan gahu. Bakka comfortable bakka ifitti amanee taa'uu dhaqeetichi meeshaa tolchu jira jechuudha. Amma Ameerikaan haareetti meeshaa teknooloojii Iraaniin qaqqabu kana haaraa baay'ata gaafachuu jira jechuudha. Pentaagoon tiriliyeena 200 haareetti amma ganaa kana marii godhanii irra wal kireekiranii maal jedhanii lola kana maal lola jedhanii girgiriin taatee approve taa'uuf maybe approve hin ta'uuf sigale sawwaan fuulduratti dhufnee garuu jechuudha. Waan fuulduratti dhufu. Jarri garuu paarlamaan mari'atanii hin jiru mustajabaan kiyya shaayii isaa qalaw godhee irra buuse ajaja dabarsee jechuudha. That's it. Waan akkasii godha waan akkasii godha waan akkasii godha dhume dubbiin. Duraanuu Ayatollaa jaarsi Khamenei sun katabee waa hundatti kennee kute. Yoo abaluu du'e abaluu haa hoogganu yoo abaluu du'e abaluu haa hoogganu yoo abaluu du'e abaluu haa hoogganu waraana abaluu haa hoogganu milishaa abaluu haa hoogganu amma namoonni gariin Iraan way hoogganoota siin eeytu way maarreen taatu jedhan Iraan nama hoogganaaf rakkoo qabu miti. Qotee bulaan baadiyyaa kadachii qotu jiru yoo digirii qaba mataa jala kaatee dachii qota yoo fidanii hoggis bulchu. Bulchuunsuma qofatti fufu qulfii biirootti kennan. So khanaani konfiis taatee Ameerikaan maalii wajji wal qabne sigale maalii wajji wal qabne kana hunda waan hin anaasa'u tana hunda hayyoonni duraan dhaqanii himaniif Tiraampiif jarri kullakkii akka ruuzaa kanaa miti ruuzota maallaqa gartee baadhatee maallaqa namni hajjiin godhu hunda fidee gartee rabbi dhiisee si waaqeffatu kanaa miti. Jarri gartee jara rabbiin lolaaf uume san gubbarraan ammaas du'anii baduutu isaanii wayyaa harka kennachuu caala. Du'anii baduu abadan warra ju'uu saniifu jara kanaa wajjiin nutti lolii jedhanii kadhatanii jechuudha. Nutti lolii jedhanii kadhatan. So sanii oggii Tiraampi bar hayyoonni illee akkana ja'a gorsitoonni illee akkana naan ja'a yaa nyaatanya hukumiin ta'u yosh forgeet jee irraan fadhutanne anaa beeka inni kuma gartee Suudii fa'aa hudduu jala ture gartee Bahareenii fi Maarreedha kana hunda gartee hudduu jala ture ergatu kanas nyaatanya warra seekshinni amata 40 ol irra taa'ee sodaattaati. Addunyaarraa cufne kana sodaatta wannummaan gartee
jarrummaanu gartee yuraaniyeemii ni kennina waa hunda ni kennina nagaya nuu kennaa wanni jedhaniif humna dhabanii jiranii. Bakka isaanii humna dhabe kanatti fayyadamneeti dafnee gartee ciggoonee yuraaniyeemii parsantii 40 san kan amanan san yuraaniyeemii fuunee ciheenye nama barbaannechi kaannaa oggiinni juun dhaqanii itti qaceelan dhawan ooma sila dubbii arra haaree takkaatti as ba'e yaa rabbi si baqa barta dubbii ummata Iraan tun girgirumaa bara jara kee girgirumaa warrummaan isaan lafa qabsiifna jedhanii mormitoonnummaanu kanummaan gartee Ameerikaa fi Israa'elilleen nuuf sodaa miti isaan kana lafa qabsiifna jedhanii gartee ummata hiriira nuu baasan jedhanii eeggatan walaa ummata hiriira boosanii walaa hoogganoota waan saniiti har'a waan jedhanii wada geessanii hay aboo barnuti mootummaa Alii Khamenei jibbine malee Iraan hin jibbine qabeenya Iraan guutuu fuuneeti yuraaniyeemii Iraan fuuneeti biyya teenya finnaga hay akkana taanaan bakka diriyaa kaanneetuma jaartii isinii taana kaa jaartii lammaffaa nu godhadhaa silaa jaartii lama qabdanii takka qabdanii jaartii lammaffaa nu godhadhaa jedhanii jarri hay boo'isnoo maal haasoytan yoo aangoo qabatte yuraaniyeemiin kennitan yuraaniyeemiin kennin hin jirtu duruun asittuu ifiifuu wal afaan garagalanii maaliif jarri siyaasarra wal dhibe malee Iraaniyummarra wal hin dhibne jechuudha. Iraaniyummarratti akka nuti amma fakkeenyaaf nuti bar Itoophiyaarratti waliin galle bar Itoophiyaan tunis ati Itoophiyaa ta'uuf gartee waan sirraa eegamu waan guutuu qabdu jira si galee amma fakkeenyaaf ana Amaaranyaan beeku namoonni gariin hay ati Itoophiyaa akkamitti afaan Amaaraan dubbanne naan jedhan si galee Itoophiyaa waan ibsamtuun afaan Amaaraati jee yaada gariin ammoo lakkii tanumaa una hammattu jedha. So nuti irra waliin galle isaan ammoo Iraaniyummarra walii galaniiti akka Iraan jabaattu akka Iraan roorroo dhorkattu akka Iraan